أدي مثل هذا ولا تكرر كذا نيني أسوس هذا ما أدي بودي تناقص سيرتين بيجلس سنجكنا هاي أنا مو دبي تكبر ما أما دبي تكبر إن سنجة أكا دبوتين برا ما دبي تكبر ما تكا كنا ولا كنا دنجو فكان يا دي أنت دلاب أنا أين سنجا أين سنجا بودي تكبر ساسباس دمني نمسي أركن نانجي لا دجور ما أي بدو رب سداد سباتا براكي بدو والله بالله بس كندنا والله بالله براكي لا براكي كاميرا والله لا كاميرا تبي تلالي أفرم ما بفتن فيتو أفرم بفتن فيتو نيفتو بلسان خاخ يبتاع كنا يفتو فين تاس يغير ما أنا براكي متي أنا ما سرابا بيدي ما أنا وانا نافذ لكم تو كنجرتون لا ديمتي برجل أنا وان غرا تلاتة تيسات باتمو بقانو فديت على دقيقة تكسر دابتشو دير مو بلس إيسري تا بقام فريندا أما كانوا تدريسي مالي في كانوا كانوا تدريسي أبلس جاردين تسيابوت جاردين تبرادو تسيا خانة تو ديم نك سين وال كانوا تسيما تيجي ما ناتي رابطه إتديبته هل كان يقولي زادي تمي أخو الرابطه تديبتو نمني أركو جرابا أبو أنسمالي جاردين تبين كمان جاردين بقعد أنا مالي بقعد نعشام أركفوني سنين جارنا منتي مسلمات كريستانا كواقع فتحون دي خزانو وقت جدانيتي نجايني ربي كنت اسم برا حاضرة تديبي نرفني ترجعران تنا هني مال كوتر فتشون كسرين أولو هني وني كوتر سنين دي أتس أكو ما بيك كموجا ديو ثنا دلتي وايد دودان اسني راس ببدي جرا ناس ركوي نيس دله الحمد لله وامي كهاي سكان دبرس نكو بقبضني دعاء تسنين لنبرة رابطة جرتني تاكسي تنسين جاكو جمت تور دفتر تخيني سنين تله هندير يسوع رواني ندفع كوانا جاي بادي isni baafadde tumaan isni maaliyoon anjettan balloon dhiyootina hanqaan andale kanatti waan ajaa'ibaa takkaan irra shakku jiru maaliif shakkite waan anjettan anis dhaleetiin dhugaadhaa mana jira oduu adda addaa takkallee namarraa illee xiqqoo inni nama akkanaatiin deemaa nama akkanaati wajjin jira maal jaanii waa hedduun dhagaa garuu haa ta'u isa gaafadde takkaa hin beeku yeroo hedduu gisee dalagaa bees tureen na dhufa sanifu amma naada wale dalagaa dhufutiin jira qadaa godine eegnaan je ani qadaa godheetiin jira qadaa hin goone mana kana irratti dhufattee deemuuf hin deemaa jeeni illee nakkaan itti tolfadhee isa eegu jirus ni argitan jeeti yaada beekaatiin meekaappii kanallee akkana diddibadhee taa'ee isa eega maaliif hogguu dhufe mana kana kana irratti dhufattee allaa kanaaf jinniin beekuun hin deema jeetiin piraank isa godhee wanni jiru numa erti garuu haa ta'u piraankuma tana keessattiin isa himsiisaa jechuudha maaliif yoo ta'u kabajamtoota hordoftoota keenya inni deemee dhuga kalee arraan tana duraan kalee jaalalaannoo jiraate arraan tanaan ni dhalee waan mana jiruuf inni na duuba dhala wajjin jiraachuun isaa kun waan namni naa himeen hin deemu jeetiin taa'ee isa eeggachaa jira jechuudha. Saniifuu namni takkara lamarra sadii irra deddeebi'anii baay'inaan yeroo hedduu bakka kanaatitti isa harkaa ol michiyyoo akkanaa tana hojii isa harkaa ol intala akkanaa takka hojii isa harkaa ol jaanii naa himaa jiran jechuudha. Saniifuu namni waan naa himeen illee hin deemu jeetiin taa'u jira. Saniifuu isa amma gizee naa dhufe prank matana keessatti isa himsiisuuf malee tun prank illee miti jechuudha. Dhuguma jirtuun as keessatti irraa baasuu deema. Gizee inni aare prankiin si godhanii hin jaan. Maaliif? Yoo waan hin qabaanne ta'ellee namni adda nama baasuuf waan fedhaa isaani. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenya dubbii namaa jalallee deemuun bareedduu miti. Dhuguma akkuma isinillee duraan illee keessaanillee dhuftanii koomantiin illee nu gorsaa turtan sanitti. Balloollee gorsaan isiniin jaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Koomantii irratti illee balloo gorsaa balloon hedduu takka nama nagayaati akka nuti itti beeynutti balloon nama kabajaa qabu nama darajaa qabu beeynaa nuti. Akkuma isinis beektan akkuma anis beekutti abbaan mana kiyyaan nama narra jaalataa dhiisiiti. Dhaluma feeteewu yoo nuuralee inni jannataa sanuu ol baasanii waan laalunutti hin fakkaanne haa ta'u garuu namni kunis sababa malee irra kaa'uun hin jiru jechuudha. Nama tokko ta'e dhuga faradee adda nu baasuu deemaan jaa nama hedduu naa'ima nama hedduu shoran taane narra taphachuu jira jechuudha innis. Saniifuu anis mee irra waan kana waan jiru ta'e waan hin jirre taatee dhufu jira zaan dalagaa isaa daqiiqaa takka malama malee hafeef malee ammoo ol seenuudhaaf ilaal mana bira ga'ee jira. Hidufaa saniifuu hojjettoota keenya kaameeraa dhoofeeffanneeti teenyee seenaa. Maal? Jolle? Wali nak ayah maal? Ay ballo si dhufe? Si dhufe nak kerja? Si dhufe nak kami nak kan? Kun dhufe ulah, ecun bara orang kerja. Saya kau nama. Saya kamar ini. Apa dah sama dubbi maal tu video? Hah? Maal kan ibu jangan dubbi kau dah alun dan tu ti. Maal dubbi orang ni si gosah lah ti. Dubbi kau maal? Hendak kabu dubbi si orang jinggoduan. Dalaga dah ramah. Dalaga apa tu? Kau fet bukan fet, kau tu fet dia. Bo?
Haasoo biraan irraa Akkam dhaabama. jechuudha amma kun. Bakka feetee koo feetu deem dalagaa feetu bakka feetu naddoo biraa feetu bakka feetee koo. Mana keenarraa itti dhufattee mi'aam ishii. Seeni mana kee obboleessaan sirraa deemu. Amma waan nagaltee namni jechuun akkuu dalagaa dhufe waan namaan jaa. Namni laagar fa'aa dhiyeessee bishaan fa'aa dhiyeessee. Hin deessu. Maali? Dur deessii taa'ee si eegaan tureemi ammarraa har'arraa eegalee jaartii taalaa qabdu san si haa dhiyeessitu. Samaaltii guyyaa. Obboleessi jaartiin alaa qabdu si haa dhiyeessitu kun mana kee seenna dhutaa'e. Guyyaa keessa maaltu akkasuma. Kanaas hin beeku waan nama dhufe waan dhadhiisu koo seeni mana kee taa'addu haasawni biraan naafete inni hirqabnu hin jirtu jechuudha. Hanqamma duraa sii godhe saniifuu arraboota siin godhuu jechuudha. Sii galee arraboota tasii gootu jaartii taan laallatteeti tan maalaa qabdu san. Jaalala qabdu kam? Jaartii alaa qabdu sii godhe. Akkam jaalta alaa qabdu? Jaartii alaa qabdu moo? Obboleessi hangaatuun dollaani anarratti dhalaa dhibba narratti oofu feeta. Eenyu sinja samma dara Ammoo takkaadha lamarra sadii bakkaati irraa baatu manaati irraa baateetti deebi'aa. Hafuura baafadhu. Akkam hafuura maal baafatan? Feetu hafuura baafatte feetu dhiiftu obboleessaan ni kaakiyya bicha akka neeftuu fi taa'ee si eegaa jira mana waan biraati miti. Ana ammaa sirraa bee deema mana kana. Wanni naaf feetu hirqabnu tokko hin jirtu. Dhalaa deemtee bira galtee. Kanaaf waan gurraacha lattee teessaati. Baatamu bagaan uffadhee ta'an daqiiqaa akkasii dhaabbachuun deemu obboleessaan. Eessadha bakkaan fadheen dhaqa. Amma kana hundatti dhiisite. Maaliif ati kana hundatti dhiisi? Obboleessi jaartiin ta'e si haa gootu. Jaartiin ta'e biraa dhufte si haa kannitu deemna. Seenyi waan kana hunda siimate jechuun maali? Manaati irraa baatee itti deebitee halkanii guyyaa zaatitti mi'aafu irraa baatee itti deddeebitu namni argu jiru. Aboo ansi malee jaartii tamii qabaate. Jaartii dhibba qabda. Dhibba qabda namalee dhibba qabda. Eenyu mana kana dhufee qote dhalaan? Dhalaan maal dhuftee kutti? Haasu taabeessitiin qachuun dhufanii yoos biraa deemanii maatti hin beekne. Akkam laal ati. Ani geelee akkana geelatti deemuu sitti dhiisan. Geelee amma jechuudha zamana kana geelee deemuu jirtu. Si jijjiiraa jirti yeroo hundaa. Na jijjiiraa jirti? Yeroo wanti obbaan dalagaa yeroo malee ammaaf ni jijjiira. Garuu fuuldura hiyyaaf akka durii miti. Maali? Jijjiira mana fedhe jijjiiraachuu dandeenyu si galaa jira akkasii beeku jirtaan. Laa dhalaa hojii deemuu dhiisuu qabta ulee. Seengalchu dhalaa deemuu singalchu sinnaquun siifillee hin galullee ganaallee dhimmi naaf fedhe jijjiiraachuu dhimma ulfaataadhaan siin jedhe. Amma eenyu sirra dhufee hotaadha? Abbaa fedheen na bira dhufee hote. Maas daakar? Hayyee laaqana nyaannetti. Laaqana maali? Laaqana deemnan laaqame. Laaqana maaliin godhan? Jaartii bira dha'ee. Samaa taate qabbana kaati qophii taate. Qaanfadhumee maaliif laaqana naan jettee na qabdi maaliif dhiyoo? Maaliif ogu ta'u? Laaqana itti qabna gaafta afaan kamiin laaqana. Wayii tokko jaalladhi. Ammoo na dhukkuba fayyaan qabu. Silaasii dhukkuba eeggatu tokko ta'aati. Maal taate immoo? Gabaabsime immoo. Gabaabsime. Sirraa deemuuf hin deema obboleessa. Dura irraa deeman akka tottolfatee deemanii? Tottolfadheetiin deemaanis obboleessi siigatiin jiru akkaan deemtee dhalaa. Dhibba naanneessan na eegteetiti dhibbaa miti dhibbaa shantam deemtee laayita. Hangaatuun akkanas yoo jiraachuu hin dandeessu. Eenyu akkas jechuun. Akkanas maa jiraachuu hin dandeessu singee siigaa jira afaan Oromoo. Baafadhe addaan nama tokko naan himne nama dhibbaan naan jiraatu. Namni hunda haasawaa jechuun yoo fedhe namni diigamsa fedha. Akkuma jechuun asirraa baatechiseen techira baatechiseen si godhuu deemanii. Tokko nan godhu. Bultii tana jechuun waliin keessadha. Oofannee jiraan bultii na oofannee jira dhaabbu. Obboleessa narraa dhiisi. Ni hin dhaga. Hin dhageenyaa siin jee. Akkuma asirratti hin jirtu asin. Ani muka malee geeyate jechuun. Amma Ani nama tokko wajjin jiru. Si qofa wajjin jira. Akkam. Nama ni bas. Maanis yaman. Dhugumaan baala bara. Akkam nama biraati hojii jiraachaatiin hojii jiraatta ansi namanee jiraadde. Ani dhalaa adda addaa jechuun waasiin milla. Dhalaa adda addaa waasiin ta'e jechuun beektaa? Dhalaa adda addaatu waasiin ta'e jechuun asirratti taasisuu deemti. Waan kana hundaa jechuun waan yaadu. Siif na hojjeta macaafamuu feetee saniifuu galatoomii siifaa milkaa'u yaaliin keetii ana masirraa hin deema. Mana keenarraa turte inda qabu jaallaa kana tabraa dhuftee irraa nyaatta obboleessa. Hoggattaa kasa eessatti himtisa? Hoggattaa hin taa'u. Hayi laaqana tokko eessatti himtire? Laaqana tasiif goote bira dhaqee nyaadhu. Bakka qabin. Akkana kubaan tukunan. Naqabani. Hoggattaa kun gattaa. Naqabini siin jee gadi taa'u. Hin deema. Hoggattaa kun gattaa siin jee. Akkam? Gattaa maaltu fidina irraa ol deebi ati maal teessani? Ol deebi gattaa. Amma daddarbuun ta'u la. Daddarbuun ta'u gattaa hin haasofte. Na daddarbi kaa feete na daddarbi kaa bilees maal jechuu feeteeti? Maal jechuu feeteeti? Hani. Takkaa waan situ meera? Natti mikun amma amma deemu. Takkaa sun tumneemi? Arrammoo dhukkee irraa haasofta. Ateenarraa? Dukkan irraa haastee numaa sittuu nafni. Dukkan bilees jaartii teetirraa haas deemi. Jaartii jirran. Jaartii teetira kootu ammaan tana waa'ee meena tumiyaa. Wallaahi meedu ulee fidadhu koo. Ulee mi waan feete fidadhu har'a koon ajjeesiyuu yoo feete. Nyaata ammati. Ati laal. Beeta. Ballo. Laal. Ballo. Sabata kan hadisi. Usme maalitu? Sabata kan hadisi nasi. Akkam? Ati mas raada. Ulee takar kaas qabneni. Ususu raada. Meeti Murtii tana akka sirratti hin bilcheessan sin jaqana. Hai. Anamo. Dubbii takka godhe amma. Amma dubbii takka godhin sin jee. Akkam? Akka dhugatti hin baraarama. Dubbii takka godhe amma.
Takkaa kana ulee kan godhee jiru. Fakkeenyaatti deemtee dalaagdaan ala Akkam jedhee dalagaa kanatti jedhan laasarraa eenyu sinjaa eenyu sinjaa eenyu sinjaa nuti dargaggeessa as baasu deemanii. nama si argennaan jee. Laa dhagee ormaa. Ballo rabbi sodaatu. Sabaa takka. Firaakii ballo wallahi billahi akkas kan deena wallahi billahi firaakii laa firaakii kaameeraan ka wallahi laa kaameeraa jira ilaali jira ilaali hundoo kootaa gadi sanqee hulaa mana gadi tinni ol kaatti laa kun. Kaameeraa jira keessatti. Saayyaa waraqaa kana bira guranii. wallahi kanaan dhugoonna dhoytaa isaati gowwaadha wallahi akkam kanaan namni nama dha. Gowwaadha dalagis. Frankie waraqaa kana godha. Nin deemtee tolbattee nin deemtee Frankie. Kaameeraa kana keenya kunoo Frankiin teenya nu milkoote takka likin nadheeti takkitti illee naanuma taatu ganu moomsinaati qacelloon nadheelleedha. Waan kana ta'e sin nadhee tasaas. Wallahi sin ana. Frankii dha. Taphatan yoo jiru. Taatu jirtu moo. Frankie kaameeraa rakkoo kan qattee nanaa beela jiru jechuun laaqana mana ta'u. Laaqana moo amma laaqana godhee sittiif fidaate Frankii dha kaawwamtoota hordoftoota keenya salamtaa gaafadhame nu yaadanii jiru. Laaqana sana goote maati. Godhee. Akkana si. Godheetiin beekaa barsiisuun gochuuf akka ditti baddeeta dubbisme. Daawwattoota hordoftoota keenya jechuudha Frankie kana namootanii tatarcaaltu jechuun ani deebi'ee irraa qaba. Frankie akkaan jechuun Frankie bal'oo jechuun ni beektan. Yoo nan tatarcaaltu sin godhin. Ate nama. Ati Frankie nama godhee. Akkana deemi akkana deemi. Kalaa dhiyeesse rakkoon qabu. Ansi tanaa jechuun kan meeqaa osirraan qoran. Garuu immoo sinaasu jechuun hedduutu kan beektan. Walirraa qabaladha. Xiqqoo sin kubaa akkana waan nagoota jechuun ni beektan. Wanni kun barbaadaan illee sinaa jiru malee. Waan sintuu jee sin dha'u jee akkana wanni kun waanuma jiru barbaadu. Sirriitti lafee lamaanii. Kalaas na barra faateemi. Waamee kan jechuun sirra lafee waamee sirra dhabeera. Akka atinaa jechuun fayyidu kan atinaa jiraattu. Haadha manaati jechuun qaalee waan taateef. Amma kalaas. Daawwattoota jechuun sintuu nu beektan jechuun Frankie kana amma kanarraa direetu. Ana dhugumaan deemtaa gartee dhugumaan namni asitti san dhufanii jechuun siimanii garuu namni dhugumaan naa himan. Dhugumaan siimanii. Wallahi billahi faradatti hin jiru dhugumaan naa himanii haa ta'u garuu Frankie eenyu kana keessatti. Ati nama kanarraa bulaan banii hin jenne dhalaa saahiba kachaa dhiisme naas hin jenne. Biitii jechuun kun beekte jechuun biitii yoo beekte duraanuu jechuun asii keenya biitii. Biitii jechuun magaalaa tunguutuun nu beektu ni beektame waan ta'u. Dhalaan jechuun dhuftee si dubbisu nan jiru. Tasaabiqa michoo habootii yaadu michoo maarreetii yaadu dhiis naas hin jenne. Tamaam ni Firaaf jinni wanni as keessa jettu naas hin jenne. Tamaam ni ndis. Firri biyyettame. As keessatti amma ati fira sana sirriitti hin beeku jaratan fira keessatti sirriitti hin beeku. Naguma jechuun dhufanii jechuun asuma dhufanii jechuun yeroo hunda oguutaa gaara ugaammaa deengatti as biratti hin arge dhiyootan as biratti hin arge. Dhalaan dummaa as gooti moosan maraa shakkite moota biraati. Isaa kan diraa himite lakkii namni kanaa hime nama biraati akkana mana tokko gizee hunda ganama ni seena galgala ni seena mana akkana waan irraa qabuufu siinara jaartii qaboolleeni akkana naan jaan. Dhalaa hunda asitti bitilla ni beeta as fittee jechuun dhalaan yoo feetan anaaf feesiis wal hojjetti anaaf feesiis adda baafte dhalaan asita daawwattoota jechuun asumaan dhagaa maaliif bireetaa miti. Wannan kullum da kasi. Takasi da kawai da foto kai. Amma ila kan mutuni shi khalas Frankie la. Frankie wala.